Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hawaasa Islaamaa cufaafuu wanni jechuu barbaannu, dhaamsi gabaabaan tokko kan qabnu, tafsiira gartee waraabamaa jiru kana hundaahuu kan buufattanis obboleeyyan keessaniif akka dabarsan jechuudhaan dhaamsa kana isinii goona. Warroottan gartee duuba obboleeyyan keessan isin jirreef share godhuudhaan erguudhaaf obboleeyyan keessan hundaahuu akka gartee qooda irraa fudhatan barnoota baruu fi wal barsiisuu kanarraa isiniin jenna. Warreen chaanaala keenyaa faaree taatan subscribe godhuudhaan, share godhuudhaan akka duba gartee nu cinaa dhaabbattan jechuudhaaf isin affeeranna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Qaala awsatuhum, irra caalaan isaanii ni jee, isaan keessaa karra wayyaa, alam aqul lakum, an isiniin hin jenne duraanuu, lawlaa tusabbixuuna, maaliif inshaa allahu hin jiinaa isiniin hin jenneehi? Tasbiixa isin jedhaniin mashii'aa tanaan, lawlaa tusabbixuuna inshaa allahu maan jiinaa nuggusuu isiniin hin jenne? Qaaluu subhaana rabbinaa, rabbiin keenya qulqullaa'ee jaan, innaa kunnaa zaalimiina, numaan lubbuu teenya miidhe, inshaa allahu isin jenne, miskiinaas dhorkachuu kanaan nuun lubbuu teenya miidhe. Faaqbala ba'duhum alaa ba'din, gariin isaanii garii irra garagale boo walit dacha'an, yatalaawamuuna, haala wal zigaalaniin, aboo siit tanan nu naqe, bolola kee tanan nu naqe yani wali seene jarri ifumaafuu. Sii duraanuu nuti nageette teenya siitu kana taana jee karaa kana nu qabsiise, naa miti isin cufaa jee, akkasii wal fixe jarri jecha haala wal zigaalaniin. Aqbala ba'duhum, gariin isaanii garii irra garagalee, yatalaawamuuna, haala wal zigaalanii, sii tana nu kaase, sii bololinsa kee akkana nu godhe ja'aniin jecha. Amma gaawaan akkana ta'anii beekan badii isaanii. Qaaluu, ni ja'anii, yaa waylana, yaa halaaka keenya, innaa kunnaa xaagiin, numaa jallatoodha, numaa hizaabaa bahee, innaa kunnaa xaagiin, numaatu hizaabaa bahe, ka miskiina dhorkanna jee waan hin taane niyate. Casaa rabbunaa, rabbiin keenya hin kajeelama, an yubdilanaa khayran minhaa, ta teenya tanarra caaltun nuu jijjiiru, innaa ilaa rabbinaa raagibuuna, nuti gara rabbii keenyaa kajeeloodha jaaniiti toobaa kara rabbii deebi'anii sheenawanii kara rabbii deebi'an jechuudha. Asaa rabbunaa, rabbiin keenya hirgixiidha, an yubdilanaa, nuu jijjiiruun isaa, khayran minhaa, ta teenyarra caaltu, innaa ilaa rabbinaa, gara rabbii keenyaa, raagibuuna, kajeeloodha akkana jedhan jechuudha. Asaa rabbunaa, rabbiin keenya in kajeelama, rajaa arrayya dhiifnes, asaa rabbunaa, hirgixiidha rabbiin keenya, ayyu nuu jijjiiruun isaa ta tanarra caaltutti, innaa ilaa rabbinaa raagibuuna, gara rabbii keenyaa nuti kajeeloodha. Kadhaalika alcadaab jee rabbiin, akkuma sani cadaabni arraan tanaatis, cadaabni arraan tanaa akkuma cadaaba orma saniiti, qureeshiinis yoo didde akkasuma cadabnaa sodaachise rabbalizaan. Kadhaalika, akkuma sanii cadaaba isaanii sanii, alcadaabu, cadaabni arraan tanaatis akkuma kasaniiti. Walcadaabu alaakhirati immoo, cadaabni ka aakhiraatu, akbaru, irra guddaadha, law kaanuu yaclamuuna, odoo ka beekan tahanii santu irra guddaadha. Kun azaaba aladnaadha, azaaba xiqqashaadha. Inna lilmuttaqiina, warra rabbi sodaatuuf ni jira, cinda rabbihim, rabbii isaanii biratti, jannaati naciim, jannata qananii jira jechuudha, jannata qananii jira. Afanaj'alu lmuslimiina kalmujrimiina, nuti ni goona muslimtoota kana, kalmujrimiina, akka yakkamtoota, warra yakka hojjetu, kaafirtoota yakka hojjetu, mujrima jedhaniin. Isaaniitu kam ja'a akka shan Qureeshiin yoo kan duunu kaanu taane, akkuma asitti horii irra qabnutti achittis numaatu irra caalaa, akkuma asitti horii irra qabnutti achittis irra qabna, numaatu irra caalaa jaani. Numaa qixxee'uu hin jaanii bara nuufi muslimtoonni qixxeen jan, achittis numaatu irra, akkuma asitti horii qabnutti achittis nuu irra caalaa, nuun nasiiba irra qaba jaanii bara. Akkana jedhan muslima kana tuffachuurra. Gariin kaafirri har'aa kun gariin ammoo ni beeka, karaan keenya kun jallaa, nu warra ibiddaatii ni beeka. Gariin kanumaan har'aa kun ammoo dhugumaanitti galafamee jira jechuudha, itti maraate. Ni gubannaa ni beekanii. Gaafas qoraan guurtan jedhan malee. Wanta jaaniira. Isinee gaafatis. Amaaraa jaabite isin qottuun maaltu isinii achittis dibuma nuun guban guurtanii gubinsaaf kenne beeyte, isin qottuun maaltu isinii ka'e, achittis dibuma nuun gubanii guurtan jedhe. Isin gubatullee baattan. Dibaa nuun guban qoraan maaltu isinii ka'a, achittis isin gabruma jechuu isaaniiti. Akka gubatan nama. Kun wayyaasaati ka islaama keessa guddate ni beeka. ما لكم مالتو isiniif sabatee، كيف تحكمون kan akka gartan murteessitan. Eegaa nutichittiis nu isinirra caalaa kana. ما لكم maaltu isiniif sabate، كيف تحكمون kanii akka gartan murteessitan. أم لكم كتاب فيه تدرسون moo isiniif kitaabaa jira nuti nuufi isin tokkuma, nuutu isinirra caalachitti jechuu isaanii san, akkuma asitti isinirra gartee sadarkaa qabnutti horii quufnutti chittis quufnaa. Akkasi jennimi maaltu isinii sabate. أم لكم كتاب فيه تدرسون kitaabaa isiniif jira ka keessa qaraatan maal jechuu. إن لكم فيه لما تخيرون isiniif ni jira kajuu فيه kitaaba san keessatti لما wahuma feetanii isiniif jira kajuu santu isiniif jira. Kitaaba kanaa qabdani, kitaaba wahuma isin feetanii isiniif jira juu ka keessa kana qaraatan santu isiniif jira hin jiru. أم لكم أيمان علينا moo isiniif ahaddii jira nurratti بالغة honga geeysuu kataate, kakuun sun, ahaddiin sun إلى يوم القيامة hanqa guyyaa qiyaamaatti. أم لكم أيمان علينا بالغة moo isiniif ahaddii jira nurratti, ahaddii jabdu بالغة إلى يوم القيامة في يوم guyyaa qiyaamaa keeysatti. إن لكم لما تحكمون isiniif wahuma murteessitanii jiraa jechuu, ahaddii qabdanii rabbi bira. سلهم mee isaan gaafadhu Muhammadoo أيهم kamiisaaniitu بذلك dubbii kanaaf زعيم waasiidha, eenyu waasiin alaafiin eenyu, mee isaan gaafadhu. سلهم isaan gaafadhu أيهم kamiisaaniitu بذلك dubbii kana waasiidha. Hin jiru. أم لهم شركاء moo isaaniif aawoo jira, aawotaa jira. فليأتوا haa dhufanii بشركائهم aawota isaaniitiif haa isaan shafa'u aawon sun إن كانوا صادقين yoo ka dhugaa dubbatan ta'an, ka magantaa rabbi seenuuf qabanii aawoo isaanii. إن كانوا صادقين yoo ka dhugaa dubbatan ta'an aawoo saniin haa dhufanii. Yawma yukshafu an saaqin, mee guyyaa san himi Muhammadoo, dubbadhuuf. Udhkur, dubbadhu Muhammadoo, yawma yukshafu an saaqin, guyyaadha amriin jajjabaatu san mee isaaniif dubbadhu. Guyyaa amriin jajjabaatu, guyyaa zaahirri kun akkam jedha? Yawma yukshafu an saaqin, guyyaa sarbaarraa ol suuqatuun godhamu. Ogguu dubbiin jabaate kanatti marxoo ol sussuuqatanii sarbaarra jechuudha. Guyyaadha yawma yukshafu an saaqin, sarbaarra ogguu amriin jajjabaatte akkas jedhaniimi. Laazimuma saniin abbaran, guyyaa amriin jajjabaattu san mee isaaniif dubbadhu. Wayudcoona, guyyaa yaamaman, ila sujuudi, gara salaataatti. Mee namuu rakkaata lama lama asit sagada, fatanaa godhaa bar Rabbiin guyyaa qiyaama. Ila sujuudi, gara salaa, falaa yastatiicuuna, hin dandeen. Namni duraan duydi isaan leenjiin eessa gaggodhataaf loohii takka ta'e akkanatti fatanaa godha Rabbiin. Falaa yastatiicuuna, hin dandeen salaatu. Kaashi'atan, haala xinnaattuu taateen, zullooytuu taateen, absaaruhum, ijji isaanii. Yawma yukshafu an saaqin, guyyaa sarba marraa jedhe. Mee akkam goona? Saaqii fitti si daafaan goonee bar. Mee akkam jedhe? Yakshifu rabbul izzati an saaqin je. Bareeddu. Saaqin yaliiqu bijalaalihi, sarbaa isaan malu, akka keenyaa kanaa miti. Yooma yukshafu, guyya gartee saaquun godhamtu, an saaqin, sarbaarraa. Guyyaa sammee ormaa dubbadhu, guyyaa amriin jajjabaattu, hogguma amriin jabaattee ol saaqqatanii. ويدعون إلى السجود، جرى الصلاة قيا يا ممني، فلا يستطيعون، هندن دياني. قيا قيامات، قيا أمرين ججبات، إيه فتنة. مي صلاة ركعت لما لما نمون آية إسلامني صلاة، كافرني دويدي قد انقرأتوف. خاشعة أبصارهم، إجساني حالة الناتو زلويتو تاتيني، ترهقهم ذلة، تنيني إساني أقويدي. وقد كانوا يدعون، وقد كانوا تهني ترا، يدعون خياما من إلى السجود، قرى صلاة، وهم سالمون، حالا نجيك بني دنيا رت يا مموترا حالا نجيك بني. gaafas didanii, arra fatanat ni kuffifte jechuudha. Arra sujuuduu dadhaban jechuudha. Guyyaa Rabbiin mogolee irraa ol saaqqatu, saaqan yaliiqu bijalaalihi, ta guddina isaatiin maltu, takka teenyaatii miti. Mushabbihaan kan makka keenyaa jetti beeytee, warri Rabbi fakkeessa, firqaa mushabbihaan. Saniifuu saaqan yaliiqu bijalaalihi. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، نافي إسا ولديسي يا ربي. فذرني، نافي، ومن يكذب بهذا الحديث، حديث خي خنا نما خجب سيسو، قرآن خنا، هاسو خي خنا نما خجب سيسو، نافي إسا ولديسي. سنستدرجهم، إسان نقبنا، إهوتي إسان قبنا. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، بك إني في الراقبان قبنيني قبني. استدراج تكا شيئا فشيئا قبنا، كإني في الرام بينت خرا إني في الرام بينيني. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، خرا إني بينيني قبنا تريس، نافي سولديس. وأملي لهم، إسانف قنين قبافي. إن كيدي متين، كيدين كي يجب. Inna kaydii matiin, kaydiin kiyya jaba, qaniin qabaaf. Yaada hama kaydii isaan maltu, matiin jaba kaydiin kiyya, qaniin qabaafi. Amhiluhum ruwayda, xiqqisho qanii qabiifi, anis qaniin qabaafi. Hanqa Badriiti gaa qaniinii bar, akkuma guyyaan Badrii dhufu hanqasuma. Naafi isa walit dhiisi. Maal jedhe? فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، نافي نما قرآن خنا خجب سوس، نافي سولي ديس جنة لولا مولا لامي. من حيث لا يعلمون أن قباتنا أنا تديس خرا إني بينني نتلفا لول ما هم يكوني سوي لافي. سنستدرجهم جمعوا أنت التفاتهم خلاص. فذرني ومن يكذب، نافي مني خناتك موصولة، موصولة مشترك، جمعيني ست ديفيس، مفرداني ست ديفيس، موصولة نسي متبر، موصولة مشترك. مرحبا بهذا الحديث سنستدرجهم من يكذبهم وأملي لهم قنين ساني قبا إن كيدي متين. أم تسألهم مو إسان خدت محمدوات، أم تسألهم مو إسان خدت أجرا دموس قنين قباف كيدين كي يجب. أم تسألهم أجرا دموسنا خنا يتي تبليغ خنرت دعوات نروانا خنا يتي قافت. فهم خنسان دوبا من مغرم خسارات نرى مثقلون ألفي فمن أبو بكر خننوف وانقروا انقننا خنا بوجيغا أبوغا وان خننوف انقروا ما نرافو إرجرت أمنتين تنجتشون فامري دموسا قافتياتي وانا خنا جتيني. فهم خنسان دوبا قواتي كزيتين خسارات سنرى ألفي فمن itti ulfaattee wanni ati kennaa jetteen tun itti ulfaattee lakkisan amanuu lakkisan san ni gaafatte hin gaafanne jechuudha. Am cindahum alghaybu moo isaan bira yookaan lawhal mahfuuzi jira. Fahum yaktubuuna karraa katabatan naxaa jechuu. Am cindahum moo isaan biratti alghaybu lawhal mahfuuzi jira isaan biratti. فهم يكتبون خطبة قرا خطبة فاصبر أبسي محمد وات أزاء الرب ثاني رت لحكم ربك جت مرتي ربي خيتيس ايقود أفجت صبر مرتي ربك نصري لانسي لك بيت. فاصبر أبسي لحكم ربك جت مرتي ربي خيتي ايقود جت صبري. ولا تكن انتين كصاحب الحوت، أكا نمتج خلوني فوله، أكا نبي الله يونس خن خلوني فوله سن انتهني جرجرتي إننو جرجريت لكن فمه. ولا تكن انتين كصاحب الحوت، أكا نبي الله يونس خني خلوني فوله لكن سسن فالتقمه الحوت خجوسا. إذ نادى ويتلل لب ربي سات دكنا سدي خيسة وهو مكذوم على ياد بوتما تنجج. إيجا أزامني سنيت فتربان تكو قبي في تربان سنيت إيجا دبي أزامني نس إن شاء الله انجنة إيجا دبي أزامني بيّن ما هو بدا نقالي ربي نفنه خي جرجره خط آردي biyyumaan itti xiqqaadhe kana hin deemanii azaabni itti dhufa juus itti hin dhufne jedha. Akkasi kutee ceenaan doonii seenee markaba seenee markabni didi deemu aboo nama badii jalagee as keessa jira takkaa'uu gabricha sayyida jalaa sokkee isin keessa jira gooftaa isaa jalaa gabricha gooftaa jalaa sokkee fa isin keessa jira hixaa darbadha. Hixaa darbatanii. Hixaan isaa gobeensa kana darbatanii bishaaniin akka waraanan ol utaaleetuma jiga, ol utaaleetuma jiga, hasaa kan dhaabbatee akka deemila itti irratti buute jechuudha. Hixaan isa bahee nama tokko jecha namni dulli kun hin dhumu jedhanii fuudhanii isaan baharitti darban tokko duu irra jira. Eegaa dilli kun kan raqamuu irraa akkasitti darbinaan qurxummiin liqim farajumaa fi liqimsiisaniis akkasi garaa qurxummii bultii 40 bulee jedhanii akkasitti ifi yaadanne gaanqa bultii 40 bulu. Rabbiin ugguu sirraa fixe ibsi yaadachiisa. 40 kamuutu ta'e kanaaf baheemi affeelame. Fanaadaa fi zulumaati, dukkana sadi keessa, dukkana garaa qurxummii, dukkana halkanii, dukkana bahar achi keessaa lallabee, achi keessaa lallabee maaliin? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin uma jee. Akkasitti Rabbiin baasee akkasitti darbe jechuudha. Ala darbe akka akkasaniin tahinii. إذ نادى ويتل ربي ساتي للبي وهو مكذوم على يدك تما لولا أن تدارك ودو إسد قبو بات يونس، نبي الله يونس كان ودو قبو بات نعمة من ربه، كانانين ربي سارتات ودو رحمني ربي سارتات إسد قبو بات لنبذني دربما بالعراء درت، بالعراء درت دربما وهو مذموم حالة الرب سماتين زمي، وهو مذموم حالة الرب سماتين حالة كيف ماتين درب مجتشورة، ولكن در ما الدرب ميبر فنبذناه بالعراء در الدربينه وأنبتنا عليه شجرة من يقطين بكير مغرسنه أكتيتي قام ساخ ترترخ أفعل مخن نيان تيتي بكير مغرسنه بالا بكير خناني جبا تيتي أكستي ندربمه حال غير مذموم تاني دربمه، حال مذموم تاني دربمه، غير مذموم حال تاني دربمه درت. فاجتباه ربه ربي سايسا نمرته فجعله إساني قد من الصالحين صالحو ترى قد أكست قومي ساملي تون دني على خمت قولنا أنبيوتا شوفني على خمت قوم يونس ملي إلا قوم يونس أكست ولا تساسني ترافله ساملي هندي نو على خمت تيونس انتو قمنا مرحبا. فاجتباه ربه فجعله من وإن يكاد الذين كفروا ور كفرهن ديهاتا شانين ديهاتا الذين كفرون ليزلقونك لفان سدوت، لفان سدوت ديهاتا بأبصارهم جساني جسب باسني لا لا ميبو قال لك خنا جاني بر جب باس تبا باس لا يزلقونك بأبصارهم لفان سدوت ديهاتا جبو إجساني تنجسب باسني يكادون يسطون اتقتالوا ديهاتا جبو بالذين يتلون عليه لما سمعوا الذكر قرصد أجينيان ويقولون نجان دوبا إنه لمجنون محمد كم مراتا دا وما هو إني وانتانه قرآن هو وانتانه إلا ذكر للعالمين قرص عالم ملنتان قرص قبيلة تكاتمت عالم بوتو في بو خديد خد أمانة ست أمانة خديد استيس وما هو تكا محمدين انتان إلا ذكر قرصا ملي معنى اسم الفاعل مفسره عالم تو قرصا ملي إني وانتان ومراتا ميجيتش. مرحبا غافي سببا وحي.